Welcome to grade 10 biology, unit 4, part 3. So warrantana unit 4 part 3 lalla. So today we start from meiosis. Okay, meiosis ra welcome nagai also kanta tenyati proceeding tenga subscribe namoni agamma subscribe ngure subscribe gocha kan subscribe ngure subscribe all gocha like gochuran egaludan wajin aka tumuratti aka itifunu isin afeerra gai me hajal qabnu. Okay, our today's lesson is 4.22 meiosis. Okay, the process of meiosis is characteristic feature of organism that reproduce sexually. Okay, adeemsi meiosis kun adeemsa amaloota fiijarii organismoota karaa saalaatiin wal horaniiti jechuudha. Okay, it occurs in reproductive organs. Meiosis tun kan gaggeeffamtu qaamota hormaataa kanneen akka ovaarii bineensota shamarranii yookaan bineensota dhalaa akkasumas testis of male animal jedhaan dhiirotaa jechuudha. Akkasumas the anther and the ovule of rice akkasumas maal keessa gaggeeffamti antarii yookaan immoo ovulii biqiloota daraaraa keessatti gaggeeffamti jechuudha. Okay, kana jechuudha. Okay, meiosis involve two fissions of the nucleus giving rise to 4 gametes or sex cell, each possessing half the number of chromosome N present in the mother cell. Okay, so adeemsi meiosis kun adeemsa fiishinoota yookaan immoo hirmiisa lama kan niikulasii adda bahee maal uumu 4 gametii yookaan sperm yookaan killee 4 adeemsatti tolchuuti jechuudha. Okay, tokkoon gametii kana maal godhan half the number of chromosome kiromozoomiin maazariitiin walakkaadhaan gaxirrisanii qabanii jechuudha. Kiromozoomiin maazariitii fi kiromozoomiin gaametii argamtee tana walakkaadhaan gaxirrataa jechuudha. Okay, walakkaan gaxirratee qabaa jechuudha. So meiosis is called reduction division. Adeemsi meiosis kun reduction division jennee yaamna jechuudha. Sababni isaa as the final daughter cells are haploid. Dhumarratti daughter cells mul'attu argamtu haploid waan taateef N dha jechuudha. As compared to diploid to N mother division. Kana keessatti gaa fakkeenyaaf mother cell tun 2N qabdi. 2N tana karaa seelota 4 daughter cells kana qoqqoodnu jechuudha. Yeroo 4 taatu hundinuu N qabdi jechuudha. Kana jechuun maali? Fakkeenyaaf maazariin tun kiromozoomii 8 yoo qabaatte jarri kun immoo kiromozoomii hundinuu 4 qaban jechuudha. Daawtarsiin 4 argame tun kiromozoomii 4 haala kana jechuudha. Half the number of chromosome walakkaan gaxirrisan jechuudha. Yoo maazariin kiromozoomii 8 qabaatte ilmooleen 4 karaa meiyositiin oomishamtu tun kiromozoomii 4 qaban jechuudha. So kana jechuudha jechuudha. Half the number of chromosome jechuun yookaan reduction division yeroo jennu kana jechuudha. Haala kana adda baafadhaadha.
What would happen if the human gamete, sperm and the eggs have 46 chromosomes like the other body cell? Akka kromozoomii qaama biraatitti osoo spermii fi killeen kromozoomii 46 qabaatanii maaltu uumamaa? Maal ta'aadha? The answer is simple. Baay'ee salphaadha gaafiin deebisaan. Akkamitti? There will be 92 chromosomes in zygote. Zygote keessatti kromozoomii 92 qabnaa jechuudha. Yoo spermii fi killeen kromozoomii 46 qabaatan jechuudha. Akka kromozoomii qaamatti 46 qabaatan 92 argannaa jechuudha. Which will not be normal. Kromozoomii normal hin ta'in jechuudha. Zygote keessatti kromozoomii 92 qabaanne jechuun it is impossible. Kromozoomii yookaan immoo seelii normal hin ta'in jechuudha keessatti. So thus during gametogenesis yeroo kanaafuu gaa adeemsa yeroo gametogenesisiidha. Adeemsi gametogenesis jedhamu gamete formationidha. The process of formation of gamete. Whether what? Whether sperm or whether eggs. Kana jechuun gametogenesis yeroo jennu adeemsa oomishama killee yookaan spermii jechuun kan inni ibsu. In human ovaries and testes. Look. Kan shamarranii keessatti ovaarii keessatti yoo gaggeeffamu dhiirota keessatti immoo testis yookaan jedhaan isaanii keessatti gaggeeffamaa jechuudha. Okay? The 46 chromosome in initial mother will be reduced by the half 23 chromosome. Initial motherii ilmoon tun irraa uumuu deemtu yookaan seelii kun irraa uumamtu keessatti kromozoomii 46 qabaannu. Daa'imni xixiqqaan yookaan immoo seeliin xixiqqaan haadha ishee irraa uumamu immoo kromozoomii 23 keessaa qabaataa jechuudha. Because it produced by meiosis. Kara meiyosisiidhaan waan oomishamuuf jechuudha. Adeemsi adeemsi oomishamiinsa seelotaa kun waan meiyosisiidhaan gaggeeffamuuf kromozoomiin 46 ture kan haadha keessa duraan ture deebee kromozoomii 23 qabatee bayaa jechuudha. Spermiinis kromozoomii 23 qaba. Killeenis kromozoomii 23 qabdi jechuudha. So as a result, the sperm, look, as a result, the sperm or eggs nuclei will have 23 chromosomes. This is haploid, okay? Tun haploid dha jechuudha. Maaliif kromozoomii duraan 46 ture. Hara 23 jechuudha. So 23 ka spermiidhaa yoo ta'u 23 olii kun spermiidhaa yoo ta'u 23 gadi kun immoo karkalleeti jechuudha. So yeroo fertilizationiidha 23 kun 23 spermiidhaa argamu 23 kelleerraa argamu walitti ta'anii 46 argannaa jechuudha. Kromozoomii 46 kan human beings yookaan immoo dhala namaa kana argannaa jechuudha. Okay? So when sperm and egg join together at fertilization, yeroo killee fi spermiin walitti dhufan yeroo fertilizationiidha zygote argannaa jechuudha. Okay? That contains the normal number of chromosomes. Look, sperm fi killee yeroo walitti dhufanii wal cabsan adeemsa fertilization kanaan zygote argannaa. Zygotiin tun immoo kromozoomii 46 qabaachuu siiti jechuudha. 23 pair cimdiin 23 pairii 23 diploid abbreviate as 2n will be formed. Kana jechuudha. Haala kanaa uumama jechuudha. Okay? So kun adeemsa meiyosisiiti jechuudha. Meiyosisiin tokkoffaa lammaffaa marsaadha baqqaana qaba. Meiosis 1, meiosis 2 jennee jira jechuudha. Meiosis 1 keessatti kan jechuudha anaphase, prophase 1. Look asirratti amma mother cellin 2n dha. Mother cellin 2n dha. Tana jechuudha mother cellin. Okay? Tana mire prophase 1 keessatti
analysis and crossing over increase yeroo gaggeeffamu metaphase waan keessatti splifaverin yeroo uumamu kromozoomii yeroo tarree galan karaa wal qaxattee jechuudha. Anaphase keessatti sister chromatidsiin yeroo kromozooma kan adda gugguuru kaabaa kibbatti ni mul'ata jechuudha. Akkasumas telophase waanin haala kanaan adda ba'uudhaaf kan adda muramuudhaaf kan qophaa'u jira jechuudha. Cytokinis waan asimo guutumaa guutuu adda muramanii jechuudha. Okay? Yeroo kun adda muramee seeliif dandeetee jira jechuudha. Haaluma kanaan meiosis 2 tti dhufaa jechuudha. Meiosis 2 tun immoo diploid daughter cell from meiosis 1. Inni meiosis 1 irraa dhufe jarri lamaan kun meiosis prophase 2 keessatti akkasuma anaphase keessatti deeme anaphase 2 dhas telophase 2 dabree cytokinis 2 dabree dhumarratti maal arganna? Seelii abbaa afur argannaa jechuudha. Kalakkoosii kiromozoomiidhaa walakkaadhaan gadi irratti argannaa jechuudha. 4 haploid daughter cell. Kanaa jechuudha. Dhumarratti fakkeenyaaf maazarii kanarratti 2n dha. Maazariin tun 2n ta'ee jalqabaatu 2n dha. Dhumarratti immoo ilmooleen tun n dha jechuudha. Lakkoofsi kiromozoomii isaanii n dha. Kana jechuun maali? Walakkaan gadi irratan jechuudha. Yoo maazariin fakkeenyaaf maazarii ijoo kiromozoomii 8 2n tun kiromozoomii 8 yoo taate ilmooleen afuran uumamte hundinuu maal qabdi? Afur gadi qabdi jechuudha. Ilmooleen afuran uumamte kiromozoomii afur qabdi jechuudha. Kiromozoomiin haadhaa immoo 8. Kanaafuu half the number of chromosome walakkaa kiromozoomii haadhaa qabdi jechuudha. So adeemsi meiyosiidhaa kana fakkaata jechuudha. Okay? So okay, this is enough for our today's lesson. Until we join it with a new lesson, goodbye.